Master pilaanii dhiiga keenya nuti hambifne, master pilaanii lafee obboleeyyan keenyaatiin hambifne, ixaa kompiitaraatiin nurratti deebisuun hin taatu. Hin taatu. Kanaaf tasgabbii qabaadha. Naamusa cimaa qabaadha. Qabsoo nama nagayaatti cimaa. Tokkummaa keessan cimsadhaa. Sabaaf sablammii jaaladhaa, kabajaa ofitti qabaa. Nuti ol deebineet jaraan likki likkii walitti himna. Isin immoo qabsoo teessan itti fufa. Boruuf iftaanis hamma dhumaatitti qabsoon cimeet itti deema. Mootummaan naannoo Oromiyaas kan bulchiinsatis yeroo gabaabaa keessatti ibsa akka itti kennan barbaanna. Jala tokko muree isinitti himu. Koondeminiyamiin yoo nu fixanii keessatti nu awwaalan malee Finfinnee jalan galu. Awwaala kiyyaaf kee, awwaala kiyyaaf keettaati malee, numatu obboleeyyan nu biraa kufee sanitti dabalama malee, amma booda fedhinnaaf hawwii uummata Oromootiin alatti ixaadhaan, kompiitaraan, sukkaraan, hannaan wanni ta'u biyya kana keessa hin jiraatu. Hin jiraatu. Kanaaf jabaadhaa, tokkummaan keessan haa cimu, onneen keessan haa cimu, naamusa qabaadhaa, kan isin kabaje kabajaa, ka daangaa isinitti darbe ofirraa deebisan isin jaa, nagaa naa tura.